daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo oolmaa bultiin badhaadhaa nu daawwachuuf as dhufuu keessaniif hedduu isin galateeffannaa. viidiyoo kana jaalachuun chaanalii kana yoo hagammaan tana maatii shintaane maamila godhachuun maatii tayaa miidiyaa hawaasaa irratti qooduun nu gargaara isiniin jechaa gara odeeffannoo keenya kasaatii kana hangafoota oduu filanne durfachuun itti deemna. odeeffannoo saatii kana qabannee dhiyaanne jennu keessa gurguddoon waraanii bilisummaa Oromoo qarqara Finfinneetti warra leenjisee waraana fi qophaawanii eebbise. mormiin qeerroo fi qarree Harargee keessatti dhoote yeroo ammaan tana babal'achaa jirti. qeerroo fi qarreen Oromoo godina Harargee dhihaa aanaa Xuulloo magaalaa Hernaa keessatti galgala kana mormii guddaa geggeessuun karaa Itoophiyaa fi Jibuutii walitti fidanii cufanii. magaalaa Jijjigaa keessattuu ka argamu yuunivarsiitii Jijjigaa keessatti barattoonni Oromootii fi Somaalii walitti bu'anii kan irrallee odeeffannoo isin biraan ga'uu deemna. waraanii kaaba Itoophiyaa hammaatee itti fufee jira. dhimma kanarratti waraanii kun yoo faaliin arganne gara gaafa Afrikaatti babal'achuu danda'a jechuudhaan koomishiniin mirgoota ilmaan namaa kan mootummoota gamtoomanii Michelle Bachelet akeekkachiiste. gara biraatiin gabaasa koomishiniin mirgoota ilmaan namaa mootummoota gamtoomaniitii fi Itoophiyaa waliin dhiyeessanii mootummaan naannoo Tigraay akka hin fudhanne addeeffame. kunin hangafoota odeeffannoo kenna kasaatii kana isiniif qopheessuu fi filanneen waliin turtanii jennaan oduu kan malee hedduu kabira qabna. qoqooduun faffacaasuun chaanalii kana jaalachuun maamila godhachuun nu gargaara jecha amma gara bal'ina oduutti dabarra. qaanqeen Oromiyaa bahaa keessatti qabatee ka qeerroo fi qarree ammaan tana babal'achaa akka jiru odeeffannoon Oromiyaa barii irraa dhuftu addeessiti. qeerroo fi qarreen Oromiyaa guyyaa lamaan durattuu magaalaa Haramaayaa keessatti hidhamtoonni siyaasaa Jawaar Mohammad Faatii gadhiifamaniiti. komaand poostiin Oromiyaa keessatti babal'atee kun nurraa haa kahuuti. waraana Tigraaytu geggeeffamaa jiruu fi dargaggeessi kenna humnaan yookaan dirqiin geessuun hin barbaachisu. bulchiinsi sirna nafxanyaa nu gahee phiphini nu hin bulchu jechuudhaan hiriira akka godhanii gabaasne turre. hiriirri sunin kalee gara Harargee dhihaa gara magaalaa Cirootti babal'achuudhaan galgala sani magaalaa Ciroo keessatti qeerroo fi qarreen hiriira baatee karaa Finfinnee fi Jibuutii walitti fiduu ka konkolaataa cufuudhaan halkan guutuu hiriira qopheessaa akka turanii. Oromoon guutuu Oromiyaa jirtu dargaggeessiisa mormii kanattu ammaan tana dabalamuudhaan Oromiyaa guutuu keessatti mormii yeroo tokko sochoosuudhaan mootummaa Biltsiginnaa ka ammaan tana dirree waraana irrattu mo'amaa jiru ka humni isalleen biyya keessattu laafe raasuu akka qabanii fi mootummaa kanarrattu dhiibbaa godhuudhaan hidhamtoota siyaasaa akka baasuu qabanii yaamicha dhiyeessaa turani. godinuma Harargee dhihaa kan keessatti dargaggoonni aanaa Xuulloo yaamicha kana fudhachuudhaan magaalaa gudditti Hernooyyee keessa ka jiraatanii barattoota fi qeerroon achi jiranii fi qarreen achi jiranii dhalattoonni Xuullootii fi warri achi jiraatu Hernooyyee ofiin jedhanii yoo faarsanii warri kunin magaalaa isaanii Hernaa kana keessatti mormii cimaa geggeessaa turani. mormii kana wayitaa geggeessanitti dhaadannoo hidhamtoonni siyaasaa gadhiisa waraanii Oromiyaa hin ilaalle keessattuu Oromoon dhumachuu hin qabu. komaand poostiin nurra haa kahuuti. mootummaa Biltsiginnaa isin jibbine dhaadannoo jedhu qeerroon Oromoo kayaa cunqursaanii nu gahee nu lolleesse cunqursaa kana fixuu qabna dhaabuu qabna kaanii qabsoofna dhaadannoon jedhu dhagahamaa ture. magaalaa kan keessatti qeerroon waan adda addaa qabsiisuun goommaa fi mallattoo diddaa waan garsiisan magaalaa san keessatti godhuun
warra belseeginnaa ka dargaggeessiratu xiyyeeffate miidhaa godha ka qeerroo fi qarree shamarraan fi dargaggoota miidhan of eeggannoo kennaniif jiranii dargaggeessi Oromiyaa fafa Oromiyaa irratti dhaqqabe kana harka maratee taa'uu akka hin qabne mormiif akka kahuu qabu sochiif akka kahuu qabu Oromiyaan guutuu yeroo tokkotti kahuu wal jala uwwachuu akka qabani dhaamsii darbaa ture mormiin Haramaayaa irra jalqabdee gara Awwadaayii dhuftee ciroon baatee ammaan tana magaalaa Hirnaatiin baate kunin gara godinaalee Oromiyaa bahaa Harargee bahaatii fi Harargee dhihaa akkasumas godinaalee Oromiyaa jiddugaleessa fi kibbaa fi kaabaatii fi dhihaa hundattuu babal'ataa jedhamee yaadamaa jira mormii kana yeroo kanatti yoo gaggeessanii bu'aan isaa akka malee cima waan danda'uu fi mormii kana irratti qeerroo fi qarreen jabaachuu qaba dhaamsii jedhu bakka adda addaa irra dhufaa jira mootummaan Abiy Ahmedii waraana kaabaatiin waan qabamee humnoota isaa milishoota isaa poolisoota addaatii fi waraana isaa gara sunitti waan bobbaasee jiruu fi Oromiyaa keessattuu ammaan tan humni isaa lallaafatee jira akka barbaade waraana waan fedhe Abiy Ahmed Oromiyaa keessatti godhuutu hin jiru woboottu jira dargaggeessi Oromoo cimee kahuu qaba yeroo ammaan tana qaawa uumame kanaan tokkummaa qabaannee yeroo tokkottu dammaqnee yoo sochii hiriira godhuu barbaanne sochii lagannaa godhuu barbaanne sochii lagannaa gabaa jechuudha karaa cufuu yoo barbaanne haalii ammaan tana jiru salphaa waan taateef haga hidhamtoonni siyaasaa Oromoo hiikame command postiin seera ala Oromiyaa irratti dabarfame kun nurra kawwasi haga sirni nafxanyaa Abiy Ahmed nurtu diriirsuuf yaade kun hafuwaasi mormii kenna cimsine itti fufnaa jedhanii akkasittuu dargaggeeyyiin kun dhaadachaa oolanii lafti Harargee bahaatii fi Harargee dhihaa kunin karaa Itoophiyaa fi Jabuutii walitti fiduu kaaboo ba'aa fi qawween wanni hedduu mootummaa Abiy Ahmediitii fi seenu waan taateef karaa kana warri Afariitii fi warri Somaalee cufaa waan jiranii fi warri Oromoo dabalamtennaan Itoophiyaan biyyalattuu ergachuu hin dandeettu biyyarra wagalfachuu hin dandeettachuudhani belseeginnaa keessa ammumaan tana sodaan hamaanii akka seenelleetu gabaafamaa jira mormii Harargee bahaattuu dhalate kana dhaamsuu fi akka mormiin kun gara Oromiyaa hin babal'anne opiidiyoon belseeginnaa warra diasporaatii fi warra gurmeessite dhalattoota naannoo kana achittuu erguu deemti Harargee bahaatii fi Harargee dhihaa dargaggeessi kun doorsisaa fi kanaan dura gunachaa fi gorsa godhame hunda didatee haga hayyoonni kennamanidha irraa bahanii Oromiyaa wajjin belseeginnaan nagaa hin barbaannetu ammaan duba sobamuun waggaa 3 sobamne nu gayaa jira nu gahee jira jechuudhani mormii isaanii cimsanii akka itti fuufanii dubbatanii jiranii qeerroo fi qarreen Oromiyaa guutuun mormii kanattuu dabalamuu jirti kunoo akkuma jedhanii Harargeen mancaa qarraan tuulamni farda leenjisee roorroon daangaa dabarraan qeerroon falma murteessee Hacaaluun dubbachaa jira qeerroon Arsii eessaa jirtu qeerroon Diidaa eessaa jirtu qeerroon Baalee dhagayaa jirtu qeerroon Arsii lixaa dhagayaa jirtu qeerroon Gadabe shaallaa dhagayaa jirtu eessaa jirtu qeerroon Booranaa qarreen Booranaa Kagujii eessaa jirtu qeerroon tuulamaa ka shawaa kibbaa dhihaa shawaa lixaa eessaa jirtanii qeerroon Wallaggaa ka godina Qeellamee ka godina Wallagga lixaa Wallagga bahaatii fi Horroo Guduruu isin faatii dahoollee qabdanii woboollee qabdanii eessaa jirtaniitu dabalama qeerroon Jimmaa eessaa jirtanii qeerroon Iluu Abbaa Booraa eessaa jirtanii qeerroon Walloo eessaa jirtanii qeerroon Oromiyaa qeerroon Harargee isin yaamti nu jala owwaadhaa nutu dabalama tokkummaan humna Oromoo yeroo tokkottu kaa'uu qaba malee Harargee irratti laaluu hin qabani yoo Harargeen kahee Arsii rafuu hin qabu yoo Arsiin kahee Baalee rafuu hin qabu yoo Baaleen kahee Shawaan rafuu hin qabu yoo Shawaan kahee Wallaggaan ciisuu hin qabu humnaan yeroo tokkotti yoo kaane mootummaan kun humni isaa laafee jira gargari faffacaasne gargari humni isaa dadhabsuu dandeenyu waan taateef qeerroon Oromiyaa guutuu nu jala owwaadhaa ammaan tana waraan isin ilaalletti deemtanii dhumachuu bira Oromiyaa fi aarsaa kaffala Oromiyaa fi dhaabadha tokkummaanii Oromiyaa fi lallaba Oromiyaa fi dhaabbannu dargaggeessi sila kaabattu deemee du'uun Oromiyaa fi aarsaa kaffaluuti waraan nuni ilaallee risti Amaaraa deebisuu fi dhumachuu hin qabnu Oromiyaa fi dhaabbachuu qabna Oromiyaa fi qabsaahuu qabna jechuudhani akkasittuu qeerroon Harargee bahaatii fi Harargee dhihaa qeerroo Oromiyaa bal'ootii fi yaamicha dhiyeessaa jiranii yaamichi warra kunini ni simatamaa bifa oowwaa taheedhanii dhaabbileen siyaasaa Oromootii fi miidiyaan Oromoo dhimma kanaa fi xiyyeeffannaa kenna nu odeessaa nu gabaasa nu haasawa jechaa jiranii Harargee irraa yeroo ammaan tana odeeffannoo hedduutti nu biraan dhufaa jira miidiyaan Oromoo dhimma kanaa fi xiyyeeffannaa kennee dhimmi kana akka gaarii hafarsee wal jala fuudhee qeerroon akka dhageettu miidiyaa hawaasaa irratti qeerroon akka gaariitti haasa'ee qeerroon Oromiyaa guutuu hunduu akka dabalamu godha paartileen siyaasaa Oromoolleen ammaan tana dargaggeessa hoogganuu keessatti yaamicha dhiyeessuu keessatti hirmaachuu qabama
hayyuun Oromoo ejjeefamee hidhamee jira. Waraan intaane keessatti dargaggeessi Oromoo dhumachaa jira. Kanaafuu waraan nuti ilaalle keessatti dhumachuu bira Oromiyaa fi kabajaan du'uutti wayya. Akkasii miidiyaan xiyyeeffannaa kennee fi mormii Harargeettuu godhamaa jiru kana gara Oromiyaa biraa akka inni babal'atu gargaara jechuudhani akkasittuu dhaamsii akkasittuu yaadii darbaa jira. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo qaanqeen Harargee bahaatii fi dhihaa keessatti qaqqabate Oromiyaa akka waliin gayu namoonni hedduun miidiyaa hawaasaa irratti xiyyeeffannaa akka kennan miidiyaa irratti xiyyeeffannaa akka kennan dhaamsisuun darbaa jira. Suni asumattuu dhaabnee ammaan tana gara oduu birattuu dabarra. Waraanii bilisummaa Oromoo qarqara Finfinneetti warra lolaa fi qophaa'ee leenjii fixatee eebbisiisu akkuma itti fuufettu jira. Godina Oromiyaa naannawaa Finfinneetii fi godina Shawaa Lixaatii fi Shawaa Kibba Lixaatii fi godina Shawaa Bahaatii fi Shawaa Dhihaa keessatti qeerroo Oromootii fi qarree Oromoo ka waraanaa fi qophaa'anii ka leenjii fixatanii ammaan tan eebbisiisaa jira waraanii bilisummaa Oromoo. Waraanii bilisummaa Oromoo akka jedhuttu qeerroo fi qarreen leenji'anii kunniin qarqara Finfinneettu ka eebbifamaa jiranii fi falma dhuma abbaa biyyummaa Oromiyaa irratti mirkaneessuu fi Finfinnee irratti mirkaneessuu fi injifannoo Finfinnee irratti fiduu fi barbaannu keessatti jidduun galeessa Oromiyaa handhuura qabsoo waan taateef asittuu xiyyeeffachaa jirra jedhan. Waraanii geggeeffamu ka jiddu galeessa Oromiyaa abbaa biyyummaa Oromiyaa Finfinnee irratti mirkaneessuu osoo hin taane sun qofa osoo hin taane Oromiyaan hiree fi ofiin akka murteeffattu ka godhu gargaara jechuudhani. Waraanii kunniin waraana itti baay'insa waraana dhuma itti baay'insa qabsoo Oromoo jechuudhaan dubbatanii jirani. Ammaan tana waraanii leenji'aa jiru kunniin qaama fi sammuun isaa cimee qophii waraanaa cimaa godhuudhaani abbaa biyyummaa Oromoo jiddu galeessa Oromiyaatii fi Oromiyaa bal'oo irratti mirkaneessuu fi bulchiinsa mootummaa Abiy Ahmedii akka inni yeroo gabaabaa keessattuu geggeeffamu godhuu fi qophii jechuudhaani akkasitti dubbatamaa jira. Waraanii Oromiyaa kunniin godinaalee jiddu galeessa Oromiyaa qofa keessatti osoo hin taane godinaalee Oromiyaa adda addaa keessattuu leenjifamaa jira. Duulii maqaa Jeneraal Taaddasaa Birruutiin moggaafame ka jiddu galeessa Oromiyaa kunniin bu'aa guddoo buusaa phiiphii yeroo ammaan tana raasee rifachiisaa jira jechuudhaanillee akkasitti odeessanii Oromiyaa jiddu galeessa irra dhufe addeessa. Gara biraatiin milishoonni Oromiyaatii fi humnoonni addaa Oromiyaa godina Shawaa Kaabaa aanaa Gandabaratiitti bobbaafamanii waraana bilisummaa Oromootiin wal loluu fi fedhii hin qabnu. Waraana bilisummaa Oromootti dabalamne Oromiyaa fi lolle jechuudhaani waraanii achitti bobbaafame milishaan Oromiyaa humnoonni addaa Oromiyaa achitti bobbaafame guutumaa guututti woboottu harka kennachuudhaani qawwee waliin woboottu galanii mootummaa Abiy Ahmed irratti waraan akka banuu fi deemanii dubbatame jira. Mootummaan Abiy Ahmed waraanii inni Gandabaratittu erge eegii harka kennachuun warra dhagahame. Gandabaratachuun godina Shawaa Kaabati harka kennachuu eegii dhagahame droonidhaan naannoo kan keessatti bakka waraanii bilisummaa Oromoo jiruu fi bakka warri kun harkitti kennate barbaadu fi diroonotaanii uummata doorsisaa akka turellee odeeffannoon achirraa baate dubbata. Mootummaan Abiy Ahmed haleellaa diroonii uummata nagaarrallee dhaqqabsuu danda'a sodaan jettu waan jiruu fi uummati of eeggachuu akka qabu yoo waan akka diroonii arganii uummati akka walitti qabamuu hin qabne gargari faca'uu akka qabu mootummaan kun aangoo isaatii fi waan fedhe godha badii hunda uummata irratti dalaga. Mootummaan mana uummata gubee mana qote bulaa mancaasee nama akka fedhu jeesu dirooniin uummata walitti qabame ka bakka amantii ta'e bakka barnoota bakka tajaajila hawaasummaa irratti bombii yookaan meeshaa waraana darbachuu irra duubatti hin deebi'u. Kanaaf uummati of eeggachuu qaba jechuudhaani akkasittuu dhaamsi darbaa jira. Woboon jiddu galeessa Oromiyaa qofa osoo hin taane godinaalee Gujii lamaanii fi godina Booranaatii fi godina Arsiitii fi ammaan tana godina Jimmallee Harargee Bahallee keessatti mootummaa Abiy Ahmed wajjin waraana cimaa keessa akka jiru kanaan dura gabaasuun keenya ni yaadatama. Odeeffannoo gara biraatiin yuunivarsiitii Jijjigaa keessatti barattoonni naannoo Amaaratii fi Oromiyaa walitti bu'anii walitti bu'iinsi kun kadhalate kalee galgala akka tahe odeessanii yuunivarsiitii Jijjigaa irraa bahe dubbata. Maddii walitti bu'iinsi kana barattoonni lama akka wal dhabanii waldhabiinsi kun ammoo gara sabatti guddatee jedhama. Walitti bu'iinsi jalqaba barataa Oromootii fi barataa Amaaraa tokko jidduutti
kadhalatee barattootni Amaaraa ka walitti bu'insa kanaan dallanan barattoota Oromoo ka nyaata nyaachuu fi irbaata nyaachuu fi gara kaafeteeriyaa yuunivarsiitii deemaa turan gurmaawanii karaa gubbaatti odoo isaan hin beekne haleellaa fi reebichaaf miidhaa tumaatii gurguddoo irratti dhaqqabsanii barattoota irbaata nyaachuu fi deemanii gargari bittinneessanii akka malee akka tumanii odeessanii yuunivarsiitii Jijjigaa irraa baatu dubbatti akka warri achittu argamanii yooyyaa miidiyaattu himanii turani barattoonni Oromoo eegi irbaata nyaachuuf deemaa jiranii tumamaniin dubattu isaanilleen gurmaahanii haaloo bayuu fi gara barattoonni Amaaraa itti gurmaawan san dhaqanii yeroo sanittu lakkoofsi barattoota Amaaraa akka malee baay'atee barattoonni Amaaraalleen mormii yuunivarsiitii keessatti gaggeessuu jalqabanii Oromoo wajjin hin barannu kutaa tokko waliin hin teennu barattoonni Oromoo diina Amaaraati nu miidhaa jiranii nurraa baasaa jedhanii akkasittu dhaadannoo godhaa turanii yeroo barattoonni Oromoo lakkoofsa guddaan dhufanii ofirraa ittisuuf jedhanittu poolisoonni Somaalii yaamamanii poolisoonni adda naannoo Somaalii suniin durattu poolisiin federaalii ka yuunivarsiitii eegu yeroo barattoonni Amaaraa Oromoo tumanii itti dhiisanii laalaa turanii gargari ittisuuf fedhii waan tokko hin garsiifne jechuudhani miidiyaaleen afaan Somaalii dubbatanii akkasittu addeessanii Afmar TV'n akka inni gabaasettu barattoonni Amaaraa yeroo barattoota Oromoo tumaa jiranii barattoonni Amaaraa yeroo tumaa turanitti poolisiin federaalii kaachi keessa ture dhaabbatee laalaa ture barattoota gargarii dhowwuu fi yookaan araarsuu fi yookaan nagaa buusuu fi watakkallee hin carraaqne jedhee akkasittuu gabaasee gara biraatiin ammoo wanni kun humna kenna ala bahee jedhanii poolisoota Somaalii yaamanii gara halkanii qixxeettuu yeroo dhiyaatu poolisoonni Somaalii dhufanii gara sa'aatii 10 halkan qixxee jidduutti poolisoonni Somaalii dhufanii barattoota Oromootii fi Somaalii gargari dhowwanii jechuudhaan akkasittuu gabaasa. Afmari barattoonni Amaaraa Oromiyaa keessatti naannoo Somaalii keessatti mormii godhuu qofa osoo hin taane barattoonni Oromoo as barachuu hin qabanii yuunivarsiitii dhiisanii hadeemaniiti warra wajjin hin barannu barattoonni Oromoo nagaa fi hin taane nurraa baasaa jedhanii dubbachuu warra hagame tokko warri kun naannoo Somaalii keessatti humna argatee akka dhufe warri Itoophiyaa dullattii duri ammaan tana dhimma Somaaliyyuu murteessuu barbaadanii yuunivarsiitii naannoo Somaaliitti yuunivarsiitii Jijjigaatti eenyutti barate eenyutti barachuu akka hin qabne murteessanii kun hundinuu siyaasa Mustafa Umar fidattu Amaaraa akkan onnachiise Amaaraa akkan jajjabeesse warri Amaaraa kun ammaan tan akka malee of dhagahe waan fedhan hunda naannoo Somaalii keessatti godhuu dandeenya abbaa feena riisifne abbaa feena irratti miidhaa dhaqqabsuu dandeenya jedhanii akkasitti uf abdachaa jiranii siyaasanii naannoo Somaalii laaqamee jira barattoonni Amaaraa kunini Oromoo qofa miti yeroo adda addattu saba adda addaa wajjinii walitti bu'anii olaantummaa amantii mul'isanii olaantummaa afaan isaanii agarsiisuu fedhanii Somaalii fi Itoophiyaa waliigalattu haala siyaasaa ammaan tan deemuttu jiru siyaasa sirna duri dullacha warri faarsu sagalee guddaa humna guddaa argatee jechuudhanii akkasittuu dubbatanii gara biraatiin ammoo warri Ogaadeniyaa televizyiniin Somaalii barattoonni sabaa fi sablammii adda addaatii fi Oromoo waliin dhaabbatanii warra sirna durii deebisuu barbaadu kana tokkummaan dura dhaabbachuun barbaachisaa jedhanii dubbatee jira. Haalii ammaan tana yuunivarsiitii Jijjigaa keessa jiru sodaan akkuma jiruttu tahee garuu nagaan buhee tasgabbaahee jira jedhamee akkasitti dubbatamaa jira. Barattoonni Amaaraa garuu yeroo kamittuu rakkoo uumuu danda'an sodaan jettu akka jiru. Oduu biraatiin gara naannoo Benishangul Gumuziitti deemna. Naannoo Benishangul Gumuzii milishoota fi faannoon Amaaraatii fi humni adda Amaaraa weeraruu gabaasne turre. Weerarii kun kallattii lamaatiin godina Awwiitii fi godina Gojjamii dhihaa irra gara naannoo Benishangul Gumuzii godina Matakkaliitti akka ta'e gabaasne turre. Ammaan tana mootummaan naannoo Benishangul Gumuzii warri waraana Amaaraa achitti bobba'uun sirrii jedhee gochi yookaan ammoo murtiin murtaa'e kun murtii deeggaramu yaamicha mootummaan naannoo Benishangul Gumuziitiin
akka wanni kun taate dubbii himaan mootummaa naannoo kana itti gaafatamaa waajjira communication Abiyoot Albooroo dubbatee jira. Abiyoot Albooroo Deutsche Welle fi miidiyaalee adda addaa irratti ibsa kenneeni Amaarii asittu dhufee bobba'uun isaa rakkoo waan tokko hin qabnu Amaaraa wajjin olla Amaaraa wajjin waan misooma waan nageenyatii fi waan adda addaa wajjin hojjanna seenaa bara dheeraa hariiroo dheeraa wajjin qabna daangaa dheeraa wajjin qabna kanaafuu Amaarii dhufuun maaliif namattu gaafii tahee nu hin galle jechuudhaani Amaaraa qofa miti yeroo ammaan tana liyyuu haayiliin naannoo uummattoota kibbaa Sidaamatii fi Gaambeellallee naannoo kan keessatti bobba'ee jira ka Amaaraa qofti maaliif mata duree ta'a jechuudhaani gaafatee jira. Warri kunni haga command post naannoo kana bulchuu ka federaalii jalattu qindaawanii hojjetanitti rakkoo waan takka hin qabani command post jalattu hojjechaa jirani nuttu yaame nuttu affeere warri Amaaraa socho'uun isaanii rakkoo hin qabu jedhee Abiyoot Albooroo dubbatee jira. Abiyoot Albooroo warra poolisoota liyyuu haayilii Benishangul irra qawwee maaliif hiikamee ka jedhamuu fi gaafii waa takka hin deebisne Amaarii bobba'uu qofa osoo hin taane warra quuqaa qabanii ka uummata wajjin dhaabbachuu danda'an jedhanii poolisoota naannoo Benishangul Gumuzii kasaba Komoo Maawutii fi Bartaatii fi Gumuzii hundarra qawwee hiikamee ijoollee takka lama ka Booroo Shinaasha waan dabarte yeroo ammaan tana haala gos kanatti deemaa jira. Pirezidaantiin naannoo Benishangul Gumuzii Ashadli Alhassan warra Gumuzii ka magaalaa Asoosaa keessa jiraatan walitti qabee nu wajjin dhaabbadha yookaan yoo karaa riphee loltoota dhaabbattan tarkaanfii isin irratti fudhachuu deemna jedhee uummata Gumuzii akka magaalaa Asoosaa keessatti sodaachisee kanaan dura gabaasuun kenna ni yaadatama. daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo nu daawwachuuf as dhufuu keessaniif hedduu isin galateeffannaa yoo oduun kun isinitti tolte viidiyoo kana jaalachuudhaan chaanalii kana maamila godhachuun odeeffannoo gos kana wayitaawaa yeroo yeroon argadha akka namni biraa ammoo odeeffannoo kana daawwatu yoo barbaadan miidiyaa hawaasaa irratti qoqooda faffacaasaa waliin nu gayaa isiniin jechuudhaan gara odeeffannoo haftettu isin geessa. Odeeffannoon keenya ka ittaanu gara waraana kaaba Itoophiyaa keessattuu gaggeeffamaa jiru ka ammaan tana jidduu galeessi isaa naannoo Amaaraa tahee irrattuu xiyyeeffata. Waraanii naannoo Amaaraa keessattuu gaggeeffamaa jiru hammaatee cimee itti fufee jira. Waraana kan keessatti humnoonni Tigraahii ka magaalaa Waagamraa gudditti taate Soqooxaa qabatanii ammaan tana gara Ebnaati fi Addis Zamaniitti duula godhanii cimsanii itti fufanii jiranii karaa Dabra Taaborii Bahar Daarii walittu fidu ka warataa qabachuu fi duula haarawaa banuun warralleen dhagahame jira. Karaa Dabaarqatii fi Daabatiin haleellaa banaa jiranii ka Gondarii Kaaballee cimsanii akka itti fufanii gabaafamee jira. Gara biraatiin ammoo dirree Walloo Kibbaatiin waraanii magaalaa Kombolchaatii fi Dasee qabachuu fi godhamulleen cimee akka itti fufee jiru haga ammaan tana odeeffannoon achirra dhufaa jirtu. Riphee loltoonni warra Tigraahii kallattii sadeen magaalaa Walloo marsanii akka jiranii ka waraanii karaa warra Baabbootii fi Roqaatiin jiru bakki ittisa cimaan warra Tigraahii qunname kunillee caphee jira jechuudhaan odeeffannoon akkasii dhufaa jirti. Gara biraatiin ammoo waraanii Eertiraa ka Walloo fi Kombolchaa haleellaa Tigraahii irra ittisa jiru kifle xoorii 11 fi 22 jedhamu magaalaa Daseetii fi Kombolchaa qarqaratti humnoota Tigraahitiin marfamee haleellaan irratti dhaqqabaa jirti. Raayyaan ittisa biyyaa of duubatti deebi'aa jiru. Milishoonni Amaaraa baqachaa jiran jechuudhaan dubbatamaa jira. Mootummaan naannoo Amaaraa dargaggoota baay'inaan baasiidhaan karaa dirree waraanattu oofaa jira. Odeeffannoon jettulleen akkasitti dhufaa jirti. Gara biraatiin ammoo naannuma kan keessatti waraanii gaggeeffamaa jiru hammachuu qofa miti. Ummati nagayaa hedduun buqqayaa, ummati nagayaa gargaarsa dhabee rakkoo hamaa fi akka saaxilamee jirulleetu dubbatamaa jira. Karaa Wallootiin Walloo kaabaa irra gara Gondariitu gaggeeffamaa waraanaa jiruun magaalaa Gaasaahi qarqarattuu kan argamu kifle xooriin Itoophiyaa 34 fi kifle xooriin 34 fi birgadiin sadaffaa waraana Itoophiyaa guutumaa guututti barbadaahee jira jechuudhaan akkasittuu warri Tigraahii gabaasaa jira. Mootummaan Abiy Ahmediitii fi warri naannoo Amaaraa ammoo karaa isaaniitiin injifannoo argachaa jirra. Booji'amtoota Tigree hodduu boojinee jechuudhaan mootummaan Abiy Ahmedii hardha warra Tigraahii kalolaa jiru dargaggeessa fi yaamicha godhanii jiranii.
mootummaa Itoophiyaattu bakka jirtan cufayyuu harka kennatanii jiruun keessan gaarii taati maatiin keessan nagaa taati hojii argachuu deemtanii barachuu deemtanii jiruun keessan jijjiiramuu deema waraan hin taane waraan hiika hin qabne keessatti hin dhumatina harka kennadha waan barbaadan cufaa isinii goonaa jedhanii akkasittuu dhaamsa dabarsanii jiranii warri Tigraay ammoo karaa biraatiin televiziyoonii isaanii irrattu waraana Abiy Ahmed kabooji'anii hedduu garsiisanii jiranii keessattuu waraana Oromiyaa irraa booji'ame hedduu isaanii humnoota adda naannoo Oromiyaa milishoota naannoo Oromiyaa kabooji'anii agarsiisanii jiranii waraana booji'amtoota naannoo Amaaraa irraa booji'anii ka Oromiyaatti fi waraana Itoophiyaa waliigala konkolaataa hedduu ka Meqalee dhufu agarsiisanii jiranii meeshaalee waraana gurguddoo booji'anillee agarsiisaa jiranii meeshaa isaanii booji'an keessa misaayilii gara samiitti dhukaafamu jechuun samiirra gara samiitti dhukaafamu ka xiyyoora buusuu dandayu misaayilii guddaa akkasii booji'anillee magaalaa Tigraay gudditti Meqalee keessattuu uummataa fi agarsiisanii jiranii misaayilii qofaa osoo hin taane mootummaan Abiy Ahmed kanaan dura qoosaa godhaa ture dhakaanii qawwee boojine dhakaanii matiriyyeesse boojite haati tokkini tumaan yookaan uleeni dishqaa boojitee jirti namni tokkini taankii harkaan booji'ee jira dhiyoo kanammoo qoosayyuu namichi tokko Waashingtiidhaanii waraana Tigraay Waashingtii dhahee fi muksiisee raffisee achiin dubatti qawwee 8 irraa hiikkatee cufadhanii jookiin cufa ture wanni hin taanin ture amma warri Tigraay ammoo dirree waraanaa irrattu waraani Tigraay 6 taankii Itoophiyaa kabooji'ellee agarsiisanii jiranii taankii Itoophiyaa marsanii isaanii qawween Kalashnikovidhaan AK-47 Kalashnikovidhaan isaanii qawwee suniini taankii boojanillee mul'atamee jira kun cufti mul'atee jira odeeffannoo gara biraatiin ammoo har'a Goojjam irraa gara Gondariitu kaduulee qeesini taabotaa wajjiin booji'amee jira jedhame qeesini taabotaa wajjiin nami baqachuu hin qabu akka nami hin baqanne taabota qabadha dirree waraana deemaa jedhamee dubbatame ture dirree waraanaatiin taabotii geggeeffame dhiyoo kana Daabatii fi Dabaarq irrattu qeesonni hedduun ijjeeffamanii taabotilleen irrattu miidhaan dhaqqabe ture har'a ammoo karaa Walloo kaabatiin gara Gaasaahii karaa geessu karaa Gondarii kibbaatiin gara Walloo kaabaa karaa geessu Gaasaa irratti waraana godhame bakka kifla xoorin Itoophiyaa 34 fi bargadiin tokkoffaa 3ffaan barbadaa'e irra hedduun sun isaanii warra achi jiranii warra achi bobbaan faannoo Goojjamiiti taabotilleen Goojjam irra waliin dhufe taabotii kun qeesii wajjin booji'amee humnoota ittisa Tigraayitii fi galii tahee jira jedhamee jira taabotii karaa dhugaa irra waan hin jirree fi warra baasuu hin danda'u bara durii waraan Adwaa Itoophiyaan guyyaa 23 irratti lola goote maarchii 1 yookaan herrega Itoophiyaatti 23 irra oola guyyaan sun guyyaa Giyoorgisiiti guyyaa Giyoorgisiiti millikii mo'ate taabotii injifannoo fidaa jedhanii waan amananii fi ammaan tana taabota qabatanii dhufanii taabota isaan fidanii taabota dhugaaf hin dhaabbanne tarkaanfii irratti fudhannaa yookaan hin boojinaa jechuudhaanii warri Tigraay gosa kanaanii akkasi ibsaa kennaa jiranii amma taabotii Goojjam irraa dhufe kunin booji'amee jira jedhamee odeeffannoon gosa kanalleen kennamaa jira akka hundaafuu waraanii kunin akka hamaattu deemuttu jira booji'amtoonni Oromoo hedduutu jiranii miidiyaalee Tigraay irraa odeeffannoo darbaa jiru ka booji'amtoota Oromoo kakkanallee qindeessine isin biraanii gaayuu deemna isin biraanii dhaqqabsuu deemna odeeffannoon jijjirtuu kana fakkaatee ammame odeeffannoo gaggabaabdu biraa isin biraan hagennu kalee akka gabaasanii dhiyeessinetti waraana Tigraay keessattuu gaggeeffameen walittuu qabatee mulqamiinsa fi miidhamiinsa mirgoota ilmaan namaa ka Tigraay keessattuu tahee ka duguuggaa sanyii yookaan ammoo yakka namoota irratti raawwate jedhamu komishinii mirgoota ilmaan namaa ka mootummoota gamtoomaniitii fi komishinii mirgoota ilmaan namaa mootummaa Itoophiyaa qoratanii bu'aa waloo suni Noovembarii 1 bara 2021 akka qopheessuu yookaan gadhiisuu deeman Michelle Bachelet Directorini yookaan ammoo hoggantoonni komishinii mirgoota ilmaan namaa mootummoota gamtoomanii addeessuu gabaasne turre komishiniin kun qormaata keessatti Adwaa bakka ajjeechan hamaan waraana Eertiraatiin itti gaggeeffame jedham hin dhaqqabne sababa waraanaatiin ka jedhu gabaasa dhiyeessanii turanii haa ta'uutii malee mootummaan naannoo Tigraay affeerraa godhee fi komishinii mirgoota ilmaan namaatii fi komishiniin mootummaa Itoophiyaa dhufanii qorachuu hin barbaanne waan jedhu garsanii jiranii pirezidaantiin naannoo Tigraay
Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaayil gabaasa komishinii kana akka hin fudhanne dubbatee jira. Komishinii mirgoota ilmaan namaatii fi Itoophiyaa waliin godhan xalayaa mootummoota gamtoomaniin barreesse akka hin fudhanne gabaasee jira. Gabaasi kunini haqa ummata Tigraay ka awwaale duguuggaa sanyiitii fi yakka waraana ka Tigraay irrattuu dhalatee hin mul'isu agarsiisu. Kanaafuu qaamii walabaatii fi bilisaa dhufee qormaata irra deebi'ee godhuu qaba. Nama qormaata godhuu barbaadu hunda wajjin teennee hojjannaa. Kanaafuu qormaati bira haa godhamu. Qormaata kijiba ka irra dibaa mootummaan Abiy Ahmedii geggeesse hin fudhannu. Qaamii kun qaama walabaatii qaama yakkaan barbaadamu. Qaamii yakkaan barbaadamu qormaata godhuu hin danda'u jedhee Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaayil xalayaa barreessee jira. Odeeffannoo gara biraatiin ammoo komishineerittiin mootummoota gamtoomanii kunin Michelle Bachelet waraanni Tigraayitii fi naannoo Amaaraatii fi Itoophiyaa jidduutti geggeeffamaa jiru kuyyoo hin dhaabbanne taate waraanni Tigraay irraa ka'ee gara Affaariitii fi gara Amaaraa babal'atee biyyoota gaafa Afrikaa waliin gahuu dandayaa sodaa jettu akka qabduu fi waraanni kun ammallee karaa mariitiin akka dhumachuu qabu yaada dabarsitee jirti. Waraanni kun balaa hedduu fi saaxilee gaagaamiinsa namoomatii fi akkasumas mirgoota ilmaan namaa akkama danqamaa jiranii jettee dubbattee jirti. Kanaafuu waraanni kun gara biyyoota ollaa babal'atee naannoo kan hunda nagaa hin dhowwine mariin akka inni furmaata argatu yaamicha dhiyeessitee jirti Michelle Bachelet. Gara biraatiin ammoo odeeffannuma waraana Tigraay kana walittuu qabatee naannoo Amaaraa ka warri Tigraay to'ate godina Gondarii Kibbaa, Gondarii Kaabaa, Walloo Kibbaatiif Walloo Kaabaa lafa to'atan keessatti gargaarsi namooma danqaa tokko malee akka dhiyaatu akka hayyamu humnoonni ittisa Tigraay waliigaltee dhaabbilee gargaarsa waliin dhaqqabanii jiranii. Dhaabbileen gargaarsa naannoo kan keessa socho'uu barbaadan rakkoo tokko malee gargaarsa dhiyeessuu danda'anii eegumsi barbaachisaallee warraa fi hin godhamaa jedhanii dubbatanii jiranii. Akka waliigaltee kanatti kun mootummaan naannoo Tigraay mootummaa Abiy Ahmedii caala dhaabbilee gargaarsa wajjin hojjeta itti gaafatamummaan dhagahama gargaarsi namooma akka dhiyaatu godhaa jira. Mootummaan Abiy Ahmedii Tigraay ammaan tana hudhee gargaarsi namooma akka hin dhaqqabne godhaa jira jechuudhaan himatamaa jira. Warri Tigraay ammoo gargaarsi naannoo Amaaraa nu to'anne bakka kamittuu dhaqqabu akka dandayu waliigaltee mallatteessinee jirra jechuudhaan dhaabbileen gargaarsa har'a akkasitti addeessanii jiran. Oduu dhumaatiin ammoo oduu dhumaatiin dubbii himaanii warra naannoo Tigraay Getaachoo radda televizyinii biyya Misrii tokko wajjin gaafii fi deebii godhee jira. Kunin deeggartoota mootummaa Abiy Ahmediitii fi mootummaa Abiy Ahmedii akka malee aarsee jira. Kunoo warri Tigraay Itoophiyaa diiguu fi Misrii fi Suudaan wajjin hojjetan wanni jenne